Cufadhu cufadhu namaa dhufe jira. Halas dhuftee jirti daawwattoota keenya kun dhufaa jirti kaameraa irra dhaabeetiin jira dhufaa jirti. Irrifatiin gaa wayii sitti hima. Ol seeni halas ol seeni. Ol seeni. Haati surprise ajaa'ibaatiin si qaba. Mee surprise kun maal ta'e yaadda? Daawwattoota keenya egaa kunoo ammaan tan akkasittiin sossoo'uuf hin deemaa. Amma isii biraan dhaqaa kunoo amma khalaas wanni takka naan hafne. Akkasii gaa sossoo'eetiin jira daawwattoota keenya na wajjin ta'uun dagatina. Ashama assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh fi hordoftoota daawwattoota keenya kun egaa dachaani egaa ammas turtii yeroo dheeraa booda walitti dachaanii jirra daawwattoota keenya egaa har'aas mee maaliin deebitan jechuun keessan hafan qabu. Wanni deebinee egaa akkuma ilaaltanii gartan kunoo waan as dhaabbatu kanaan deebinee isin jechuu barbaade daawwattoota keenya. Namoonni sarpiraayiz godhu yaana daawwattoota keenya eenyu namni kun jettanii na gaafachuu hin ooltanii egaa kan hanga xumuraa wajjin laallu ta'a kunoo daawwattoota keenya akkuma ilaaltanii gartan kana kunoo makiinaas dhaabbatu kana namoonni sarpiraayiz godhu yaana jechuu barbaade daawwattoota keenya. Kunoo kana fakkaata makiinichi nuti sarpiraayiz godhu yaanu isillee gaa kana fakkaata. Kunoo gaa daawwattoota keenya akkuma ilaaluu gartan amma namaan isinitti bira yaa'u yaanu. Ani makiinaa qulfiidhaan kan nuuf deema daawwa. Amma isa biratti imaluu deema. Amma qolli seenaa jira gaafa makiinaan kana fakkaatti. Nacidhaan dee kunoo wariyaan takka illee jirti wariyaa jechuu gaani beektanii kaasaasi wariyaa waliin jenna gizii ol yaamnu. Makiinaallee noo gama keessaatiin illee tana fakkaatti. Egaa alaan isin garsiiseetiin jira gaa makiinaan tun Raaffoor jedhamti. Warri beektan ni beektan maqaa isii garuu warri maqaadhaan beeku ni gaha. Raaffoor jedhamti gaa isaa makiinaan. Kanaafuu gaa daawwattoota keenya gaa. Isiniif amma dubbii isinirraa hin fixa. Akka isin hin jeeqamneef hin dafee isinirraa fixa dubbiidha. Harjaan dubbii makiinaa tana hayaatiin dhaqee sarpiraayiz godhu deema. Arramee rabbiin dubbii kana nagaan haa fixu jechuu barbaadeeti miti namaa akkamitti lafa hin dhoofne jechuu barbaadeeti. Fuulduraan illee kunoo makiinaan tana fakkaatti daawwattoota keenya. Kunoo tolchaa laalaadha. Ani makiinaa abjuu nama hedduuti jechuu barbaadeeti gaatuni. Keessa isiitis isin garsiisee miree makiinaa. Sossooyeetiin jira jechuu barbaadeeti daawwattoota keenya gaarii ficlisii haa waliin laallu ta'an wajjin turaallee na feerraatiyya. Assalaamu alaikum. Ahlan. كيف انت كيف كيف انت اني انت من انا انت لا حياة راي قبل خلاص نجي بتا قبل يولدي بتا ما اندر ندبسي يولدي جماني سلالو beellama qabna akka har'a wajjin dareenu. Karaa walakkaa geetiin jira gaa amma zaamaan na dhaabe. Zaamaa jechuun gaa warafaa makiinaa dhuma namaarra makiinaa hedduudha biyya tana keessa. Amma itti dhiyaachuudhaaf homaa naannoo waa xiqqisumaan naafi xiqqoo zaamaadhaatu jira gaa zaamaa kanaan na tursiise. Egaa inshallah rabbi guyyaa kana keessa godhu isin nutti turaadha. Egaa kun akkuma ilaaltanii gartan amma kun mana dhiyaadhe mana asirraa daqiiqaa takkaa hongoo wanni naafe garuu gaa yeroon halkanaa jirti eeguu duraa gaa inshallah asii fuudheetiin bakka biraatti geessee achitti ati yaani sarpiraayiz kana seeqannaan jechuun hin deema yeroo duraati garuu gisee ilaalu yeroo illeen halkanoo itti kun amma karaa mana isaaniittiin ol garaa jira jechuu barbaadanii daawwattoota keenya amma kun mana isaaniittiin ol garaa jira ooloo mana isaaniitirraa geessee kaafteeriyaattiin kennaafiidha. Jaamee gaashaan lameen hin laalamee xiqqoo adaftee baatu taate Yoo isin fakkeenyaaf haala fakkeenyaaf akka nama bahuu jiraatte fuudheetiin deemaa yookiin taan isa sumatti kan naaf egaa daawwattoota keenya mee isinillee egaa na wajjin turtii gaariin isin egaa halaas sunu amma halaas wanti takka naa nafni mana isaanii dhaabuu qofaan naafe. Kunoo gaa daawwattoota keenya amma kunoo mana isaanii duratti dhaabbadhee jira. Irratti bilbilaa gaa yeroo illee dabarte silaa bakka akka kaafteeriyaatti deemee achitti jiraan achitti xiqqoo silaa sarpiraayizii kana asii godhuu deema ture. Sagalee dhagoo fedhanis mana isaanii duraan jira gabbeen jechuun deema. Yeroo waan halkan hojjeteef makiinuma keessatti kan naaf daawwattoota keenya irratti fe'alisii waliin ilaalle deebisii akkasiin tuttaatu. Isin gisee isin dhuftee jalaa gabbu bu'aa yaani akka malikaatti si ilaala isii malika godhaati. Waliigallee ogeessa kaameraa dhageesseetis. Waliigalle. Assalaamu alaikum. Ahlan. كيف أنت؟ كيف أنت؟ إني أنت أنا أنت حياة؟ وذا أنا قد لي ساعتين سؤال ما قلت من أخي سندران جراني ساعتين قد لي أما كيف يعني ضيوفه وأنا خلاص اشتي أشوف الضيوفة خيسما جل خيسما أنا لا لي فلانيس قولي والله خلاص قويا برا قونا ري قويا قويا هجن قويا سلا هجن قويا برا قونا ري قويا برا باني هجن أصلا أنا الآن قدام البيت حقكم. ما معي الآن. خلاص خليها مرة تجابني يا أملي لو سمحتي. خليها تكلمني حياة مرة. يا داوود تقني مش أنتم عربي مالين بيتو حياة ركتشن دنيا عربي لأن تاسوال جرتي تون عربة حياة مرة خشمة مرة سامي جراني عركة وجدلي عركة وجدلي والله إننا تأخرت شوية بس خلاص بس تخرج وترجع ما في مشكلة. بر نمني تليفون سجى سندن دو جاني برا تليفون سجى سندن دو جاني برا تليفون حياة تليفون نمني تجي سندن دو نانجا نمان تنا تليفون خي خاصني أبي مي خلاص ني تيبتا إيه دلقا ويا براد دلينا خلاص ورافت دي مي أنا ورافت قبي يول تيبتا مان تنا ندب بسي يول تيبتا إيه daawwattoota keenya egaa anniin anjama akkasitti gabbee arraa jechuun waan irreefu isiniin himin beellama qabnaa akka arraa wajjin daleenu arra daawwattoota keenya kunuu dhufaa jirti kaameraa irra dhaabeetiin jira dhufaa jirti. Assalaamu alaikum hayat. Azaanni kun adumatuuti achi booda waan si himuun qabaa tole irrifatiin gaawwen sitti hima. Kunoo daawwattoota keenya asiin dhufeetiin jira hayat biraan. Wanni asiin dhufeefis gaanii beektanii yeroon isa halkanii yoo viidiyoon dukkanootee narra ilaalinaadha. Hayat sarpiraayiz ajaa'ibaatiin si qaba. Mee sarpiraayiz kun maal ta'e jettee yaadda? Yaani maal si fakkaata? Mee egaa mee qosiin garsiisaa dura. As keessa jiraasa sarpiraayizii. Isheen la jira jira na fakkaata. As keessa suuraa jira. Suura jira. Suuraa fi viidiyoo isaa. Eewa eewa. Mee maali mee maali? Maali viidiyoo? Yaal tayyibati maal si fakkaata mee sarpiraayizii? كيف فوتو انت سربرايز مثلا؟ Sirraan mana footoo maarree? خلاص فقون ديم سربرايز سي سربرايز اللي بومبي دوسا ها إذني ربي تنانو ماتو إفسي خنو ديما مرتيسيتين في أركان لازم باص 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 أنا ما إفسي خنو ديما Wayi wayi wayi. كيف كيف أنا إفسي خنو ديما أركان الناس مثلا أركان Akkana as faayettee Akkana bicha. يعني كيف يعني كيف انا نفسي والله برانكي كيف برانكي يعني برانكي يعني سربرايز صغروا دي موني نتقال عن جرايتي سيخن دي ما عرفنا خنتا انا ما خلاص اما بو دكتي تنا اج يو فيتك حرين في اتا يو فيتي اولين نتمتا يو فيتي غازن ان اذن ربي تلال Guddaa. نفي توفيت يعني كمهرت نجرامي لما ميلوس يفدوني يعني انا تحت امرك يا تغيا كانوا بص يا من الغرف تاعنا تحت امرنا نسالو يعني ما تيجون ان سربرايز ان افيسي قدم يعني سنتاني يعني انا سنتيني اكم سي قدمت يعني انا مخلص نفرط نفرط برا بس انا اكنا من يعني نجرامي وقفت ميلا فورين ديمين عن جتتي وان سلا نمني مرة في مرة في ديمين هذا المدى أما أنت لما نفرط نفرط أكم سفرت نابر فرط نابر بكنا كتسري يو نفرط تسمي يكونوا أما جرمدورة أما أنت ندباسي جريلين نجرامي ورق أبرا أقدي يكونوا مبيتان حياة كنتي مستر نار فرطتي جرتي أكهرف في أشوني دندسي إذني ربي نجرامي وبتي ميشا فيتي جلان قرتي بربرين تكوني دندسي أكني تعطي جابيكو كيف خامة؟ إيجا أنا ننتهي بقى سربرايز خلاص ما دخلنا ننفر إني خلاص جواب دماء حيان ننفر إني دعوتك خلينا جواب دماء حياة ننفر إني نما كيف رتن؟ طيب مال جونسي إرجع نفرت شو دي إذني ربي تين خلاص سربرايز خلاص ما دخلنا أقول سافي خلاص ما ده Ergaan ansiintee makiinaa kanaan seenu sarpiraayiz. مبروك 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 مبروك. لا ربي هذا لك خير فلا لكن مش خجيبها نفيت ورينا مبراتي في الجنة. لا بر. جيوان من أمن يتياك كنا جاني وانت. ماكينة لنجر واو lakkoofsaan jira biyya keenya faana kana. Biraankii jettee balaa fitti buusu. Keef biraankii? La qolfii kanaas. Alaa ay sababa sababa kanaa kan nuti. Bakka akkanuma lubbuun sarpiraayiz godhii mucoota lafumaa fe'iitii itti yaadii bakka ani jiraa miree akkaan itti sarpiraayiz godhuudhaaf makiinaa kana fidellee naaf jira. Waaniin eegumaan biyyaa bee hojjedhu guutuu isiitiin. Nama hundaa godhanii nama hundaan godhan ka. Dhageeffadhu an amma hojiin heddummeessin. Ani yoon fureen deebise qulfii. Aslan baruu akkuma atiin deebisneef hin deemaa ranis. Biraankii dalagu jirtaan beeksisa. Yani hin fudhattu ni godhuun. كيف ما تصدق؟ سربرايز كنت سنتاني. لا تعرف بيتي فيتي بيتي. لا لا المخيال اللي جربت. يعني حسابه ما يعتبر رجع. بس يوم فور كل فترة نديبسه. برانك جي لا راسي لا بيوفي لا وانت كان سيما انت انت في الدرمسيس يوفي يعني نديبس كل فيه نديبس سنيفو برانك جي مرتين لا برانكي مت فرد فرد خمسة عشان أنا خبرتها لا ما لينكو لينكو خبرتها لا أصدقك نمني أنا متى أوصل نمني أخني صوت متى راغوري كشغال قالت هو مجي أسرع في سرعة دمقوت يسيزني ربي تلو إيه كسب أنا قلت لك ويعرف باتا أما برانكي نقول خاصة برانكي متى فرد إلا حمزة برانكي مين بيخاني حاسة بس هي خاصة يا كبرانكي تاجد بيت البيخي جزيرة برانكي يسوي التاني وعمل أنا سوانت كان سيما هتقول في تنوم فوتيرة الدامري أنا سقول في تنوم كيشة خد الموضوع ده سما فين كان سربرايز كي يكون صورة دبرة أما قرارة تقول تاني فرت تقول في تنوم أنا اللي يوم كيشة ديبسي أنا اللي يوم كيشة ديبسي ده خلاص سربرايز نبت حمزة أما فلت بتما أيوة والله جيني وما أنت سيما أتكلم أنا ما تناقض ولا ما ناولت إنك جبني مني برا إيه برا كسيمي لكن ولا كانت ولا أمانوني يلا يعني يعني Nama. Keeshatti deeffadhu. Yoon deebise keeshatti. Hayyee keetii wallahi fudhadhu ni fudhadha. Waa si hima. La waan hin himin. Waa si hima. Kiyya tama dura deebisi. Waan takkaan si hima. Shuf waan takkaan si hima. ايه طيب ولدي خجب صح؟ لكن عملتين وبلاش خبز لا لا هاي قلت فرد فرد شو عندي بني فرد خلاص فرد قالوا براك جتنا عدير شو ترى اللي درك فرد تقول فيتا درك سبرايز كيف يعني؟ سبرايز كيف يعني؟ سبرايز وس وري ورا بنزرنا ورا بقى daawwattoota keenya isinis dhagaa. An qulfii tan yoon kiisha deebise miidhoo tanaan kana. Reefullee isinitti hime. Hayaatiin sarpiraayiz godhu deemaa jeetiin isinii durarraa isinii waraabee. Namannee keessatti namanii. Anis yoon kiisha deebise isiin amma biraan kenna godhu jirta jetti. Rakkoon nama kana. Ni kafadde akka biraan kenna. Allah Allah. Himi haa خلاص فرا gabaabs. خلاص fudhadhu qulfii خلاص. Wayi faatiyyee fudhadhu qulfii haa. Fudhachuu dandeette malee qulfii. خلاص روح. هاي قبوة مين وفا؟ لا قالت انفض بوا وجهها. قبوة. لا لا قدم بويلة تا. خلاص روح. Waan siif dhufe maal goonaa keessatti kennu? أبداً هفضل لا برضه. عملي. تعالي هنا. Fudhadhuun fudhadhu gaa. Wallahi Fudhadhu gaa. Naafati kakuu malee wala mannaa waadaa wal fudhadhu. Kakuu la. Kakuu malee wala mannaa. La. Itti kijibu itti kijibu alam. Akkasii miidha. Kakuu moo kakuu Yani yoom kakadhu malee nama tu. Ana arra sanumaan silaalu deema osoo kakan namchoon surprise kana gammattee narraa fudhattee na galatoonfattee asirraa fi asirra nu dhungattee adeemtudha kaayoon kiyya. Adiidha. Guyyaa gammadan asirraa fi asirra nama dhungatanis. Qabee kaameraatis. Guyyaa gammade yoo gammattee asirraa fi asirra nu dhungattee maal rakkoo. Hamza, أنا جربها شعرها جربها. أنا لعبت في رقم. هي يلا. ما قالوا بدي اثنين. أوفت درايدا. ما أوفت. لا تاي. ها تاي جاني تاي. شو شو بيرو ده؟ إن بيه خدني ضرب بروان سيجا أما أمزح قديم بولان. يلا. مكانها مكرها هيا فردي. هيا قلنا خلانتي تاعتي. قبي. Uffadhu gaa. Laalladhu dura makiinaan sii taatee haala. Yaani akkami yaani. Haa dura odoo hin uffanne sharxii takka qabna dura. Sharxii takka qabna osoo dura hin uffanne dura makiinaa. Na laali. Odoo hin uffanne dura tolchi na laali. Sarpiraayiz kun hangam takka gammaddee? Hanqaa dura makiinaan haalaan sii taate. Haa na galatoonfadhu tolchi. Hangam takkaan galatoon. Hanqaan yaani hanqaan makiinaa as dhiise yaani edanoo si bira bultee yoo amantaa akkasitti yoo edanoo si bira bulte yookiin taanoo maqaan keetuu akkas akkas malee namantu islaamii of taa'ufu amaana du'eef jalaa balleessitee yoo booda gartee tolchi jettee anuma dawwaltee na cinqitee hin beekan. Yalla qoy waan takkaan siin jaalmuun hundaafuu ati man tana diddeemiree yaani akka namni nama galatoonfatee na galatoonfachuu diddeemi. Gaa kunooti gaa daawwattoota keenya isilleen akkaanan itti barbaadu na galatoonfachuu diddee jirti jechuun barbaade. Khalaas eegasiifuu hayaatiin baane na laalime tolches na laal. Makiinaa namarraa hin fuudheeti makiinaa piraankiin sirra dalagu jira tanaafuu dhiifama guddaan irraa ta'e. Qulfii namaa as kenni irraa baasii nattas kenni qulfii namaa. Maali? Qulfii namaa nattas kenni irraa fuudhe. ها قل فينا منا ها قل فينا ما اسكننا كيف يعني قل فينا مرة تقبع مش وطنا قل فينا آيات قل فينا ما يعني كاميرا ليش تجيب خلاص ليش وان سنو زانك انا انا دابي ديهم خلاص خلاص ديهم ديهم كانت تلقى لو سمحت ديهم دعوتك من ديهم ديهم قولي خلاص ديهم ولي برانك كنا سرت اندل بشال لان لنا ما بيتي خن ربنا قول nama bitee rabbi siyaa kan rabbi naa godhu hayaatiin jarjariin dhaabbadhu haanillee nama sii bitu rabbi naa godhu aartee jechuudha amma aartee jechuudha aartee jechuudha. Qulfii darbitee kuttee gaa daawwattoota keenya akkuma laaltanii gartanii Akkasii daawwattoota keenya gaa guyyaa biraatiin araarsa tanaafuu haalaan aartee tanaafuu daawwattoota keenya yoo aartillee akka qabdi. Akkuma laaltanii gartan gaa daawwattoota keenya reefuun tana Hayaat qulfii darbitee kuttee boodarratti duggu duraa waan haalaan saddeeteef yaani baay'ee aartee wallaahi anis eegasiin aartee anuun ni rifadhe. Kanaafuu gaa daawwattoota keenya anillee gaa rabbiin gaa nama obbolummaatti illee taatu bitee kan nuuf rabbi naa godhu garuu gaa makiinaan kanamaa adii makiinaa namarraa hin fuudhee deemuu jira kun makiinaa qaaliidha. Makiinaan jechuun qaalommina makiinaa kaa osoo hin ta'in qaalommina namni waan qaalina walii kan nama walii kan illee namni gartee namummaa wal beeku yuutubaroonni biyya biraa wallaahi yuutubaroonni BAT olii kan yuutubaroonni biyya biraa BAT anillee nama gartee BAT gartee BAT xiyyaara lafaa kan jedhamu san nama bitee wallaahi yuutubaroota kan rabbi naa godhu gartee namuma goonuma beeku hundaaf rabbi nama kan naa godhu kanaafuu gaa gabaabduma daawwattoota keenya makiinaa gartee taajira irraa hin fuudhee deemu jira. Daawwattoota keenya kanaafuu gaa isinillee gartee guduraa kan dhugumaan kan nuuf deemu kan warri jiraatanillee isinillee piraanki ta'aa jirtanii jechuu barbaadeeti daawwattoota keenya. Gaa Hayaat gaa natti aartee waan kutteef gaa addatti dhiifama gaafachuun qaba. Yaani dhugaa dubbachuudhaaf gaa daawwattoota keenya gaa isiillee guduraa kanumaan dhugumaan piraankii kamiin dhugumaan kan nuuf deemu seete achirra dhaabbachuudhaan aartee isiillee daawwattoota keenya. Gaa tanaafuu gaa maal godha gaa makiinaa gaa dhugumaan tiimee namarraa hin fuudheen jeeni makiinaa yeroof na bira jira malee makiinaan kiyyaa miti. Makiinaa yeroof na harka jira jechuu barbaadeeti gaa inshaallah. Anillee gaa rabbiin yuutubaroonni biyya biraa waan kanaa olii olii kalliti. Raaforii miti BMW fi akkasumatti illee BAT xiyyaara lafaa makiinaa jedhamu walii kan yuutubaroonni biyya biraati. Anillee rabbiin nama gartee bitee gartee nama beeku hundaafuu BAT kan rabbi naa godhu jechuu barbaade. Warri kuduraa gaa isinillee gaa warri kuduraa kan dhugumaaf isiif kan nu deemaa seetanillee isinillee piraankii taatanii dhiifama naa godhaa daawwattoota keenya. Makiinaa yeroof na harka jira malee odoo kiyya taate wallaahi hoggaan aaruu isii arginumaan kan naaf yoo jechuu barbaadeeti. Akkuma obbolummaa takkattuu silaanii kan naaf jechuu barbaadeeti daawwattoota keenya. Gaa hanga isii gaa viidiyoo biraatiin araarsuun dirqama narratti jira waan haalaan natti aarteefi. Yaani eega natti aarteefu araarsuun qabaa jechuu barbaadeeti daawwattoota keenya. Meegaa isinillee gaa inshaallah viidiyoo araara lamadaatillee isinii qabadheetiin dhufaa kanarraa araarsuu hin dandeenye. Hanga asii na hojii turuu keessaniif galatoomaan isiniin jaa. Inshaallah viidiyoo biraatiin walitti chaanaa. Gaa isinillee nama araaramu rabbi haa godhu koomintii jalatti illee araaramii jaanii akka isii araarsuun nan wanta hin jenne daawwattoota keenya dhugaa siitee araarrifatte. Tanaaf gaa daawwattoota keenya jalatti isinillee araaram jaanii isin jechuu barbaade hanga asii na wajjin turuu keessaniif baay'een isin galatoonfadha. Akkasumatti ammaas illee gartee isinillee warri nama uffatte yoo jiraatan dhiifama guddaa dhiifama guddaadha. Biraankiidha. Warri nama biraankii taatan isin jiraatan hanga asii na wajjin turuu keessaniif baay'ee galatoomaa baay'een isin jaaladha. Rifatin gaa wayii sitti hima. Ol seeni khalaas ol seeni. Ol seeni.